Kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokkoo. Ameen. Dhiifamaa fi tolummaa isaa nuuf baay'isee Waaqayyo Abbaan keenya akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaa fi dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaa kanatti kan nu ga'e qulqulluu kan ta'e maqaan isaa guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Sagalee kana kan dhaggeeffattan maatiiwwan Waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam bakka adda addaa kan jirtan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoosiin nagaan isin gaafadhaa akka isaatii bakka jirtanitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgaleessitanii ameen galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa Sillaasee kan ta'e maqaan isaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota ergamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa afaan moolii keenyaa yeroo hundumaa kan galateeffamu qulqulluu kan ta'e maqaan isaa nu birattis guddaa kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii Dubroo Maariyaam qulqulloota ergamoota Waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa afaan moolii keenya hunduma isaaniidhaafis akka kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan Waaqayyoo koorsii dubbii Kiristoos kan jedhu barumsaa haaraa akka jalqabnu yeroo darbee giruuppii banameen akkuma dubbachaa turre har'aa eeyyamaa fi fedha uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa gooftaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos nuuf ta'e yeroon nuuf mijatee nuuf kennamee haalli hundumtuu nuuf ta'e guyyaa har'aallaa eegallee koorsii kan akka barannuudhaaf kutaa jalqabaa qabannee dhufneerra. Abbaan icciitii innumti gooftaan keenyaa fayyisaan keenyaa Iyyasuus Kiristoos hunduma keenyaaf laphee ittiin hubatu nuuf laatee inni ofiisaa nu barsiisee ittiin jiraannee dhaaltuu mootummaa isaa akka taanuudhaaf jalqabsiisee hanga xumuraatti nu wajjirraan ta'uun fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Guyyaa har'aagaa koorsii haaraa kanaan boqonnaa tokkoffaarraatu kan eegalluudha kan ta'u. Isa dursee garuu koorsii kanaa gara fuulduraatti yoo eeyyama uumaa keenyaa nuuf ta'e yeroon yoo nuuf kenname koorsii kanaan barumsa maalii barannaa kan jedhu qabiyyee isaa amma tokko laachisuu waanta barbaachisuudhaa fi warreen viidiyoodhaan ilaalaa jirtan akkuma argaa jirtan koorsii kanaan yoo fedha Waaqayyoo ta'e boqonnaawwan torba asitti tarreeffaman kana kan barannuudha kan ta'u jechuudha. Boqonnaan jalqabaa seensa dubbii Kiristoosidha. Dubbii Kiristoos kan jedhu kanaaf koorsii kanaaf seensa isaa kan ta'u qabxiiwwan adda addaa kan itti ilaallu jechuudha. Boqonnaan lammaffaa immoo nama ta'uudhaa fi dhaloota gooftaa keenyaati. Iyyasuus Kiristoos kan jennu kaa Kiristoos koorsii dubbii Kiristoos jenne akkuma eegalle kana Kiristoos kun nama ta'uunsaa dhalachuunsaa akkam ture kan jedhu bal'inaan kan keessatti ilaaluudha kan ta'u. Boqonnaa sadaffaa keessatti immoo gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos waa'ee isaa jechuudha. Dhaloota isaa Dubroo Maariyaam irraa kan inni dhalate irraa kaasee hanga ol ba'ummaa isaatti kan jedhu seenaawwan isaa gaggabaabinaan haaluma jireenyaa isaa qofa kan keessatti ilaaluudha kan ta'u. Boqonnaa afuraffaadhaan immoo Iyyasuus Kiristoos eenyudha? Inni eenyudha kan jedhu waa'ee isaa kitaabileen qulqullaa'oon qabatanii kan jiran kitaabileen kakuu moofaas kakuu haaraas akkasumas immoo booda kanneen dhufan abboonni keenya hayyoonni barsoonni mana kiristaanaa hiikkaa isaaniidhaan kan isaanii kanii kaa'an Kiristoos eenyudha kan jedhu kan itti ilaaluudha kan ta'u jechuudha. Boqonnaan shanaffaan immoo Kiristoos uumaa keenyaa waaqa guutuu nama guutuu waaqa guutuu nama guutuu jechuudhaan kitaabileen qulqullaa'oon haala isaan ittiin ibsan isa kana bal'inaan ni ilaalla. Boqonnaa ja'affaadhaan immoo waaqummaa Kiristoos hojiiwwanii fi dubbiiwwan yeroo foonummaa isaa keessaa hojiiwwan inni hojjete akkasumas dubbiiwwan inni dubbate waa'ee isaadhaafis kanneen dubbataman keessumatti iyyuu hojii isaa duukaa kan wal qabatu yeroo foon uffatee deddeebi'aa turetti jechuudha. Waaqummaa isaa kan agarsiisan hojiiwwaniif dubbiiwwan isaa jechuudhaan kitaabileen qabatanii kan jiran keessaa bal'inaan yaasneetu kan itti ilaaluudha kan ta'u.
Kana booda immoo boqonnaan torbaffaa kan dhumaan immoo nuti kiristoosummaa keenyaan ilma Waaqa Abbaa, ilma Dubroo Maariyaam, Waaqa guutuu, nama guutuu addunyaa fayyisuudhaaf foon uffatee kan dhufe jennee gara fuulduraatti kan barannu isa kana amannaa. Faallaa kanaa immoo waa'ee gooftaa keenyaa ilaalcha adda addaa kanneen qaban obbolaawwan amantaa adda addaa keessa jiran yaada isaan kaasaniidhaaf jechuudha. Innumti gooftaan keenya waa'ee isaadhaaf dursee callisnee Kiristoosin akkamitti beekuu dandeenya kan jedhuudhaaf callisee nun dhiisne kitaabilee nuuf kaa'eeraa. Abbootii duuka bu'oota nuuf akka isaan barsan taasiseeraa. Erga sanaas immoo hayyoonni mana kiristaanaa yeroo adda addaatti akka isaan hiikan taasiseeraa. Waa'ee gooftaa keenyaa kana haala kanaatiin nuti beeknee kan amannu. Faallaa keenya immoo obbolaawwan keenya baay'een mana kiristaanaa kanaa ala jiran Kiristoos irratti kan isaan dubbataniidhaaf akka gaaffiitti kaasne deebbiiwwan isaanii duukarra kan itti ilaalluudha kan ta'u jechuudha. Kanaafuu fedha uumaa keenyaaf fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos yoo nuuf ta'e yeroowwan gara fuulduraatti jedhaniin torbeetti guyyaa 3 sagalee waraabamuun jechuudha. Koorsii kana jalqabnee ni barannaa jechuudha. Inni fedha isaa ta'e akkuma jalqabsiise fedha isaa ta'e hanga xumuraatti nu wajjin ta'uun fedhaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Egaan guyyaa har'aa bu'uurumaa asirratti qabiyyeen isaa taa'een kan jalqabaa kan ta'u boqonnaa tokkoffaadha. Boqonnaa tokkoffaa yeroo eegallu immoo boqonnaa kanaan maal barannaa kan jedhu ilaallee gara dhimma isa guyyaarraa barannutti haa dabarru. Boqonnaan tokkoffaan egaa guyyaarraa kan jalqabnu seensaa dubbii Kiristoosidha. Barumsa dubbii Kiristoos kanaaf seensa kan ta'u jechuudha. Seensa kanaan maal barannaa qabxiiwwan xixiqqoo kan jalqabaa hiikaa dubbii Kiristoos. Dubbii Kiristoos jechuun maal jechuudha kan jedhu jechuudha. Isa booda immoo Kiristoos kan jennu kun hoo jalqabni isaa eessadha kan jedhu ilaaluudhaaf immoo waa'ee Sillaasee amma tokko beekuun barbaachisaadha. Dursummaa isaa beekuudhaaf Kiristoos kan jennu kun isa akkamidha? Eessaa jalqabe kan jedhu ilaaluudhaaf tokkummaan abbaadhaaf hafuura qulqulluu kan qabu yaa'u dubbii amantaa keessatti waa'een Sillaasee bal'inaan ni ka'a. Asitti immoo barumsa kanaaf akka seensaa akka ta'utti qabxiiwwan muraasa hamma ta'e waa'ee Sillaasee ni ilaalla. Itti aansinee immoo barumsa kanaaf madda kan ta'u maalidha kan jedhu madda barumsa dubbii Kiristoos kana ni ilaalla. Kan xumuraa kan ta'u immoo maaliifidha koorsii kana kan barannu kan jedhullee ni ilaalla. Dubbii Kiristoos barachuun maaliif barbaachise kan jedhu qabxiiwwan kana arfan boqonnaa kanaan kan barannudha kan ta'u jechuudha. Guyyaa har'aa kutaa jalqabaa isaatiin hiikaa dubbii Kiristoos kan jedhu barannaa jechuudha. Kallattii maal ta'aa eegallu. Hiikaa dubbii Kiristoos. Egaan dubbii Kiristoos kan jedhu kun jechoota lamadha kan inni of keessaa qabu dubbiidhaa fi Kiristoosidha. Walitti gaafinnu dubbii Kiristoos jechuudhaan kan jiru kanadha. Dubbiin Kiristoos kun koorsiiwwan gurguddoo manni kiristaanaa keenyaa manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo kennitu keessaa tokko yommuu ta'u walitti qabaatti jechuudha. Babal'isuu caala walitti qabaatti jeneraal goonee gaafa ilaallu waa'ee maalii nu barsiisaa? Waa'ee gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan nu barsiisudha. Maaltu koorsiin dubbii Kiristoos jedhu kun waa'ee uumaa keenyaa fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos kan nu barsiisudha. Egaan qulqulleettii mana kiristaanaa keenyaa dursee raajotaan Kiristoos haadha keenya Dubroo Maariyaam irraa foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee osoo naman ta'in dursanii kanneen jiran raajoonni kan isaan dubbachaa turan waa'ee Kiristoosiif jechuudha. Gara fuulduraatti kan dhufuudhaaf waa'ee isaadhaaf dubbachaa kan isaan turan gara fuulduraatti kan amma ta'e ni ilaalla. Akkasumas immoo booda erga ni dhufee booda immoo duuka bu'oonni waa'ee isaadhaaf dhugaa kan isaan ba'an isa duukarra bakka inni oole oolanii bakka inni bule bulanii isarraa barachaa kanneen turan duuka bu'oonni gooftaa keenyaa kan isaan dhuga ba'umsa isaan kennan. Akkasumas immoo kitaaba isaan barreessan kana immoo booda dhufuudhaan gargaarsaa hafuura qulqulluudhaan kan qulqulloota abboota keenya hayyoota mana kiristaanaa isaaniin kan hiikamaniin kana hundumaa walitti qabdee waa'ee gooftaa keenyaa fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos qabxiiwwan kaanii barsiisti. Qabxiiwwan kam? Kan jalqabaa dursummaa isaanii barsiisti. Dursummaa jechuun eenyumatu isaaf argamsaa kan hin taane.
Inni ofuma isaatii maal kan ta'e jalqaba kan ta'e argamsiisaa wanta hundumaa dursaa wanta hundumaa jalqabaaf xumura kan hin qabne alfaadhaaf oomeegaa yeroo hundumaa qaama gargaarsa qaama tokkoo malee inni ofuma isaatii maal kan ta'e jiraataa kan ta'e yeroo hundumaa kan jiru dursaa kan ta'e eenyuyyuu kan isaan dursine jechuusaa kana ta'uusaa gooftaan keenya manni kiristaanaa keenya kan ni barsiisti. Akkasumas immoo maal kan biraa waaqummaasaa waaqummaa jechuun addunyaa kana tokko kan argamsiise guyyaarraa kan jiraachisu kan nyaachisu kan eegu boodas immoo kan dabarsu waaqummaasaa inni foon uffatee dhufee kan mul'atu ta'eyyuu waaqa addunyaa kanaa ta'uusaa manni amantaa keenya kan isheen barsiistu. Akkasumas bara barummaasaa yeroo hundumaa kan jiru alfaadhaaf oomeegaa jalqabas xumuras kan hin qabne jechuudha. Uumama guyyaarraa argamu hundumaadhaaf maaltu jira? Jalqabnis dhumnis ni jira. Isaaf garuu jalqabnis dhumnis kan hin jiraanne inni alfaadhaaf oomeegaa ta'uusaa. Fayyisummaasaa. Fayyisummaa jechuun aangoo mataa ofiirraan yaada ofiirraa ka'anii wanta barbaadan tokkoof qaama miidhame tokkodhaaf fayyina kennu jechuudha. Innaa Kiristoos fayyisaa ta'uusaa aangoo mataa isaatiin eenyurraa osoo hin fudhatiin matuma isaatii akka barbaadetti kan fayyisu ta'uusaa kana ni amantii. Cubbuullee kan dhiisu ta'uusaa cubbuu kan dhiisu. Cubbuu kan dhiisu jechuun qaama balleessa tokkodhaaf matuma ofiirraatu dhiifama siif godheeraa kana bira siif darbeeraa jedhanii qaamni tokko matuma isaatii dhiifama kan taasisu. Innaa Kiristoos matuma isaatii maal kan taasisu cubbuu kan dhiisu ta'uusaa. Jireenya bara baraa kan kennu ta'uusaa warreen isatti amananiidhaaf warreen isa duukaa jiraataniidhaaf warreen kallattii daandii sirrii qabatanii jiraataniidhaaf jireenya bara baraa inni matuma isaarraa kan isaa kan ta'e kan kennu ta'uusaadhaa fi isaan biroos kan biroo al tokkotti namas waaqas ta'uusaa tewaahidoodhaan kabajamuusaa ilma waaqabbaa ilma dubroo maariyaam ta'uusaa guyyaa har'aa kabaja waaqummaa isaadhaan mirga abbaasaa kan jiru aangoo abbaasaadhaan walqixa kan jiru ta'uusaa deebii addunyaatti dhufee kan murteessu ta'uusaadhaaf isaan kana kan biraas ni barsiisti. Eessarraa funaanudhaan raajotarraa ka'uudhaan duukaa bu'oonni gooftaa keenyaa isa duukaa kanneen turan kan isaan barsiisanirraa ka'uudhaan akkasumas immoo booda kanneen dhufan abboonni kiristaanaa keenyaa yeroo adda addaatti kitaabilee isaanii kan isaan barreessanirraa ka'uudhaan isaan kana hundumaa ni barsiisti. Eenyu qulqulleettii mana kiristaanaa keenya. Egaan amma kan kaasne qabxiiwwan kana jechuudha. Qabxiiwwan kana kan kaasne manni kiristaanaa keenya kan isheen barsiistu kun eessatti argannaa? Koorsii dubbii Kiristoos jedhu kana keessatti argannaa jechuudha. Waa'ee gooftaa keenya fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoos walumatti qabaatti jennee jalqaba akkuma ibsine waa'ee isaadhaaf kan jiru walitti qabaatti kan barannu koorsii dubbii Kiristoos jedhu kanaadha jechuudha. Egaan koorsii dubbii Kiristoos jedhu kanatti dabalataan immoo waa'ee gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa Iyyasuus Kiristoos kanneen nu barsiisan koorsiiwwan biroos ni jiru. Beetalee keessumattuu koorsiiwwan lama ni jiru. Koorsii dubbii amantaadhaa fi koorsii dubbii fayyinaa jedhamu. Achirrattis waa'ee Kiristoos amma ta'e ni arganna. Koorsii dubbii amantaa irratti haala ittiin gooftaan keenya nama ta'e akkasumas nama ta'uudhaan kan inni argamsiise cuubbaa, qurbaana, du'aa ka'umsa isaan kana dubbiin amantaa walitti qabee Kiristoosiin tola kanneen nuuf kennaman walumatti qabee hundee kanneen ta'an waa'ee Kiristoos ni barsiisa. Koorsiin dubbii fayyinaa immoo nama ta'uunsaa kan barbaachisa yaa gara fuuldaatti barinaan ni baranna. Nama fayyisuudhaafidha Kiristoos nama ta'ee nama fayyisuudhaaf fannaa. Nama ta'ee yeroo nama fayyisu beenyaan dhala namaadhaaf kaffale addunyaa kana guutummaa tola akkamitti akka inni fayyise waa'ee dubbii fayyinaa duukaa kan wal qabsuudhaan waa'ee Kiristoos kan nu barsiisu immoo koorsii dubbii fayyinaati jechuudha. Isaan kun lamaan dubbii Kiristoos dabalataan waa'ee Kiristoos bal'inaan kanneen barsiisan koorsiiwwan mana kiristaanaa keenyaati. Egaan akkas yoo ta'e Iyyasuus Kiristoos jechuudhaan amma waa'ee isaa barachuudhaaf kan jirru kun obbolaawwan keenya qulqulleettii Sillaasee keessaa qaama tokko akkasitti dhaggeeffadhaa. Qulqulleettii Sillaasee keessaa qaama tokko yommuu ta'u bara booda immoo bara booda jechuun waggoon addunyaan uumamee jireenyi jalqabee waggoonni 5,500 erga lakkaa'amanii booda haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam irraa foon isheerraa foon lubbuu isheerraa lubbuu fudhatee nama kan ta'edha.
Kiristoos jechaa kan jiru, Iyyesuus jechaa kan jiru kun isa kana. Isa kam? Tokko qaama Sillaasee keessaa tokko kan ta'e. Sillaasee Abbaa isa kaanii kan fuuldaatti Hafuura Qulqulluu wajjirraan qaama tokko ta'ee yeroo hundumaa dursummaa kan hin qabne, xumura kan hin qabne, bara baraaf kan jiraatu ta'ee osoo jiruu bara boodammoo kan jenne Addaam cubbuu raawwatee sababa cubbuu isaadhaaf beenyaan kaffalamu karuma isaa ta'uusaa Waaqayyo erga murteessee booda addunyaatti dhufee dhalachuudhaaf waggoonni 5,500 erga lakkaa'amanii booda maal ta'e? Haadha keenya qulqulleettii Dubroo Maariyaam irraa eenyu qaamni jechaa sun? Qaamni ilmaa sun gara fuuldaatti ni baranna. Qulqulleettii Dubroo Maariyaam irraa foon uffatee nama kan ta'edha Yesuus Kiristoos. Kanaaf qulqulleettii Sillaasee keessaa tokkodha gaafa jennu eenyudha qulqulleettiin Sillaasee kan jedhu immoo beekuu qabnaa jechuudha. Kanaaf asitti maal kaasnaa? Waa'ee Sillaasee amma tokko qabxiiwwan muraasa kaasuun nurraatu eegama. Isa kana har'aa hin jalqabnu sa'aatiin keenya ga'eera waan ta'eedhaaf asumatti dhaabbachisnee kutaattaanuun Iyyesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo kun qaama Sillaasee keessaa tokkodha gaafa jennu Sillaaseen eenyudha? Qaamni hoo maali kan jedhu amma ta'ee ni ilaalla jechuudha. Kan guyyaarraa asuma irratti nu haa ga'u abbaa sagalee kanaa kan ta'e uumaa keenya fayyisaa keenya Iyyesuus Kiristoosiif galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'u. Kutaattaanuun deebinee hanga dhufnutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.